Lafa namaan geenye shirri diina baraa wal nu buufachiisa. Rakkoo keenya nuu wal nu diinomsanii irruu keenya waliin. Haa, Allahu Akbar. Nama addunyaa. Yaa Neemoo. Rimoontiin itti gadi mee. Uummata asitti itti wal saqaluu itti jabanii amma wal ajaa'ibaati akkuma qontiyyoo itti dhandhamata. Yaa mataa isii hanga hoolaa amtu kan itti fakkaatti bar. La ilaha illallah. Akka maal itti dubbata. Yaa. वो जो लड़का तुम्हें छोड़ने आया था। Asimi camera है मैं हर में तेरा है। वो मेरा भाई है। Yaa. Munyaan televizyinaan kam itti itti guutee itti deemu rabbi aboo rabbi kana qorta itti mi Allah yaa subhanallah haa suk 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 بيتكلم ريموت ريموت تنقل مجو تنقل rabbi itti semamu تنقل haa samii gubbaa moo Allah inna ilaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Best anyone can tell, we either live in domes, in dirt egg. Best anyone Allah abdaskara itti dawwala faranji ittiin gotaate kuno nama asii ittiin taloo itti akka haa nama hanka hin jiru hin xiyyaatti bal Allah yaa mee mucaa lamaan tokko itti dawwala a'uudhu billah waan Al Jazeera ittiin dubbate itti dhufe waree ani na yaadii itti kan himee remote aree remote maali si goota osoo bira itti saanoo itti hin ganni bari mootii addunyaan itti nu bira hin ganni qiyaamaa itti bu'uu fi samii itti nu bu'uu itti damti itti jala hin itti gartu inna ila wa inna ilayhi raaji'uun alla barkallee bara rabbi itti saanoo subhaana kee jannatti hin gurguramne. Means of doing so would be to use a sort of shell built around a star to obtain most of the energy released by the star it covers. Oo waree waree. It would Soma fi aanna batee. be unrealistic to completely cover a star. Maybe. Yaa maala haloo addunyaan taate kuno nama biyyaa itti nu bu'uu itti deema itti jatti faranjiini la ilaha abda askar Allah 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 Allah. Warma haa tarii maal itti dubbatu maal waree amma rafee itti jira. Maal itti rafta biyyaa itti rafti itti nangaatti itti jatti qiyaamaan itti bu'uu itti deemti kuno ilma namaa kan bineensaa itti walitti nyaata namicha itti dhaabatee itti dubbatu hin dhageettu kuno biyya ofirraa wayyoo maayidaan yaa Ameerikaa yaa Ingilizu kulli itti kuna samii gubbaa makiinaa guuranii itti deemu itti deemna itti jette ati asuma itti ta'e kuno la ila inna ila wa inna ilaihi subhanallah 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 ilahi kiyya warri nimoo jabana salaataa itti fidi mee itti fidi mucaa itti fidi umrii si itti haadhamuuti maal kushiinaa itti teette uraagee itti wasu waasti tun Allah. But there are some really cool ideas out there, and it's all pretty La ilaha illallah what we're Allah. doing today. Let's talk about life on Mars. Ormaan argite barkallee. Maal kun itti deemne dandayaatti itti qiyaamaa itti bu'u itti deematti jetti. Lafti itti sirrii itti hin jirtu. Walitti itti maramte waan meeshaan gundaan tokko itti daramamu itti deema. Nu duraan itti hin dubbanne biyya warra miskiina itti nagaatti ta'a nama miliyoona 1 walaa Iraan ya Chaayinaa ya Kooriyaa kulli itti deemu itti deemti itti ramti wallaahi bilaa gaala dheengatti gisee itti gunguradha itti jedha maal Addis Ababa itti na fide amma biyya Addis Ababa keessa la ilaha illallah ilaahi astaghfirullah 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 Allah maal maal qiyaama itti buute wallahi yaa. They could harness Barnaamija kam irratti argatte barkallee? Al Jazeera kun durii itti jedhu kama dubri tokko itti sirbitu minchaan biraa hee mini kuchi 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 kan itti jettu sani ka. times over. Yaa. Warra sa'adoo kan hime remote. Time. Oroma maalitu sa'i maaltu jira maaltu jira? Barkallee fitnaa tokkotu waan hin taane nutti himaa yaakii. Qiyaamaan bu'uufi ji'anii kunoo faranjiin kulliin isiitu meeshaa guurattee deemaa jira. Yaa wallaahi inna illaa wa inna ilayhi raaji'uun. Yaa waraabda asqar subhaanallah subhaanallah. Akkana gaati badiin ilma namaati ilmi namaa waliin galu. Kun "I love you" jedha kun "I love you" jedha. Yaa Allah. Duuba gaa fitnaan buute kun warri mana qabu akkanatti hawaa gubbatti ijaarate kenna asii wal nyaata. Anatu asii alaabaa qabata ja'a. Medical supplies, and the Anti dargalaati cumaan nyaattu intalaate wali itti haasoftan rabbitti sandaan mee amma akkamiin goona mee amma maal fitinaati kana waaya shaabta saboritti itti waltaa itti jirta maal itti wayya mee amma kiyamaa kana quraani maal itti jedha silaa gisee itti jin qabne malee rabbiillee waan qallee itti yaadatu Oromooni laa hawla walaa quwwata illaa billah aliyyii amma faraajii mana itti injaaratte amma absarka absaskar maal isitti itti meeqa afaanii kanaan ingiliffaa qama mi'a soo itti galee itti irroofadheeti. base and food production. Every compression sky and the workers and the satellite is compression jedha. Wanni kun akka anfaametti beekta, godaanni waa tokko ofirraa nagayatti isin wasumaa wal nyaadhaa jetti. Laal mee amma lakkoofsa 3 irra kaa'e, mee lakkoofsa 3 haa eege itti tokko Experiment. oo waatu itti zoruu itti jira yaa. Icy water Akkasii kunooti gaa Hindiin teettee sigaaraa qabsiifatti. Itoophiyaan asii siyaasaa nan nyaadha jetti. Yaa kii, waan akkanaa kana kun ofirraa iyyaalli taa'eeti. Hin baradha maaliin qabuuti dhalaa karayyaama. Wallaahi ani waan beeku barkallee kiyyamee masgiidatti wal agarra. Allah bakka nama gaala kiyyallee gunguradheeti deema, wallaahi billaahi. Allah bakka sadiyo atillee intin ka'i bakka. Eessatti kaa kee keena dhiisa warra, wallahi warra keena dhiisaatti hin deeman. Anjaa keetti keetti itti deemu itti deemataatu ani intala maraattuu kana jechuudha. Ingilizullee guyyaa diaspora itti na waame, Oromoo itti na waame. Allah yaa xaabiyaa akkamitti dhufu? Another planet within the next 50 Inti namni bakka wallahi baroon itti hin baane, wallahi kun faranjii mana an kulli itti injaaratte. A crazy Allah ilahi kiyya, subhanallah, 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 yaa subhanallah, faranjii duraanuu guyyaa ammiyyi satellite itti gadhiisetti jedha, roobni itti nuti dide ammallee inna ilaa wa inna ilayhi raaji'uun, maaluma ittiin taana Allah. days right now, but خلاص alama qiyaamaa itti jedha baro, wallahi itti dubbate amma keesii itti wal nyaata, sheenkii itti wal nyaata, tiintalaa itti wal nyaata, waraana alaafii itti wal nyaata. So no one mee an kam itti taanu ka subhanallah, Allah rabbi isii itti haa bali'u. Yaa ilaahi kiyya, rabbi itti wal nu barsiisi. Allah, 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 wallahi barkallee rabbi itti si haa baasu. Haa mana namaa itti seene bar beera namaa itti waasu waasa kun kaka Muhammad Siraajoo tokko itti fakkaantu laal. Haa intala ammaa itti waame akka yaa awwa rabbi itti si haa fuudhu, duriyye duriyye, la ilaaha illallah, barkallee maaluma rabbi itti sin garsiise. Mee ammoo kootu, mee mucaa diisheen tinguute sani kootu itti nurraa jijjiiri itti jedhii tana la waan itti godhatu kiyaamaan asii itti dhaabatee ibiddi ittiin gubatee dachiin kulli itti godanu ittiin deemti. Nama makiinaa kulli la innaa ilaaha innaa ilaihi raji'uun, astaghfirullah, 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 yaa No, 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 no. Aga maalum maali farda itti qabe? Mee ama silkii itti dawwala. Inna ilaaha wa inna ilaihi raji'uun, la ilaha illallah Muhammad rasulullah, Allah rabbi, Allah rabbi, Allah rabbi, Allah rabbi, Allah rabbi, anga amanan keena itti nu laalin ati, subhanallah, kiyaamaa itti nuti itti buusin, ilma namaa itti waliin itti nyaate, inna ilaaha amma kun dachii itti gubatu. Mee silkii kan mee silkii بس ati tooba itti deebi خلاص maalitti goota ati wanta itti iyyata waraa bas eege intala ati itti maraanta ati itti maraatu itti sinjira hin gartu waan samiitti itti dhukaa ati mee itti nawwala nama itti hansaabi waan itti jiru nama sababa kee ingiliizula itti dhiisaa itti hin gale, nama beera itti qabde, nama beera mataa itti zorsifte, nama dhalaa mataa itti zorsifte, akkana itti godhata addunyaa itti quban qabu bara, subhanallah. Haa eessumaa, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mahamudu jirta atillee moo akka ijoollee ansaama sanii moo dhala hundaan itti galchitee birrii kamariyaatti si ergitu teettee ofirraa mana jimaatti qamaanitti bere itti waamuutti jirta, ati quba itti qabde televizyiina itti ilaaluutti hin jirta, nama asii kullii dhalaa itti wasu waasa, atillee ammoo isiin akkasitti itti jirta, wallahi rabbi itti si hamas masgiitti itti deemuutti jirta moo waan itti maal itti jirta, maama nama achi maal itti jira, ka kiristaana ka musliima hamatti rabbi itti kadhachuutti jira, mal kunoo hanuma diishii itti bitee rabbi osoo diishii kana itti bituu itti wallaale, wallahi waan itti bu'ee illee itti hambuu kiyaamaan itti bu'ee itti jetti faranjii kun amma Mars gubbaa itti seenne itti jetti, mee dhiisi, eessoo itti jirtaati. Eessummaani kara piyaasaa san deeme, piyaasaa jira. Piyaasaan keetti si haa nyaatu mi'aansaa maal itti jirta eessa piyaasaati itti deemtu maal itti goota duriyya. Wallahi sumu kitaaba bitadhaa nuun jedhanii kitaaba bitachuu deeme. Kitaaba itti si hangatamu kitaaba maal itti bitatte yoona dhalaan uraagee fi shilta itti waswaasu itti jirta atilleen kiyama nuti itti muute Abdulqani kunoo toobadhaa itti jedhe Abdaskar itti dawwalee toobadhaa itti jedhe wariyaa maal itti wanna goote yoona ya TikTok ya Messenger ya Instagram ya Facebook itti jirta yoona maal itti goota miti ati amma Messengerii itti dawwaluu itti dhiisi itti bira amba jala ittiin taa'ee deemi itti rabbi itti kadhadhu wariyaa ati maal itti tamaartaa miti. Allah waan jiranii bar ani maal wanti wanna jee Orsaatiyoo mee bishaan jabanaa itti naqini gudiin itti dhufe maal ittiin teennaa miti waan kana mee mucaa astamarii tokko itti jira ka amma Yaaqub itti jedhan suni waan kana sirrii itti beeka dubbiin itti badde nama ofirraa quban qabu kun jimaa itti nyaata kun dhalaa itti waswaasa faranji kun mana itti ijaaran nagaa itti ta'a itti jette wallahi ani illee gaala kan itti gurguradha sila ati ittiin deemu jette dhimma keetii qalasni yoo barbaade ijoollee keetii itti gaddi jenne itti naqi ifirraa ittiin deemu waan takka waan itti godhuun qabu bileetti yan. Shaanawaariin gaafattee? Shaanawaar gaafattee? Usteetuma? Allah ilahi Allah maali Allah maali Allah maali eeg dhimma haali ati horiyaa barkallee ati jiruuti itti qabdu. Jiruma itti nama jiruma itti nama nama rabbiitti hin sodaanne maali kun kanallee televizyiina kuduraa itti banee itti wannaa jedhee kooti gurbaa san illee narra jijjiiree jiru fitina fitina rabbiitti nu kaayani Allah Allah meeqoo afaan English kanatti dabala yaa. About life on Oh yes, today. Nights and Musketeers. Welcome to the Tesla space where we share the latest news, Is this true? insights into Yeah. Aga. Shankira. Shankira itti baanan siika dubra Oromoo itti malleessa filmii ya Bollywood. Aga. Shaakuraan Shaakuraan maal maqaan mee saadiyoo namicha kana maal maqaan Shaakuraan moo Shaarukaa? Ah. Allah rabbi akkam itti bareeche uummata kana. Haa. Yaa. Maal itti kan? Wallahi qiyaamanatti abuutu itti jette bara si malee ittiin jaalladhu. Haa. Dhufee gaa iyyalsuuq iyyalsuuq Allah. Kadir Adam uumee itti fakkaata laa. Yaa. Maal jiitu itti ammoo akka musiibaa itti nutti fida Allah. Yoo asii itti gammadan yoo asii itti qalbii itti nuti waswaasa. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Akka amala keenyaatti nu laalin yaa Khaliqa yaa Rabbi. Haa. Itti godhi itti jedha Allah. Maal waa haadhaan baa itti to'atti maal. Teennaa akkanatti taate. Akka uummata Rabbi qananii itti tolchee sababa isiin qiyaamaa itti nutti itti buuse. Yaa dhaabe itti motorra. Akka bagatti naa dhufee itti jatti bar. Aanan kiyya bareeda kiyya. Allah. Itti godhi itti godhi. Maa abbaa haadha itti shari'aatti beektanii. Haa. Allah. Yaa daftara yaa daftara itti bitan. Allah. Inna illaa wa inaa ilayhi. Aga. Itoophiyaallee itti dhuftee ta Oromoo. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Yaa. Rabbitti si haa qabu intalo. Rabbitti si haa qabu. Cinqaatti sitti haa bu'u. No. Cinqaatti sitti haa bu'u. Aga maskootiitti erge. Yaa. Aga. Rabbi kana itti qiyyaamatti nutti buuse gaa. Amma samiitti seenta motachiitti seenta gaa sireetti si fuudha. Kamisii jalaa itti seenta ree akkamitti taatu. Niitiin himaa hattee huntela itti seenta durriyyee. Rabbitti si haa qabu akka keetii kana kunoo kiyyaamaan itti buute ittiin jedhani. Eessa seenta gaa firiijitti seenta. Allah. Akka saadiyoo saadiyoo. Niitii ambaa intala ambaa fuudhee itti qabame ilaala. Nama rabbitti itti salphise akkana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا محمد علي فقا اتفقتو Eessa isaa itti isaa baranni leeggisaa itti taabiyaatti qabu. Isa baluu dhufee habaluu dhufee waslooto. Eessa inti isaa intaqa namicha qaam firaashee gubaa itti geette Allah iyyaala mataan jala ittiin jiraatte saaxinii inti isaa intaqa amma. Itti dhufe itti dhufe akkana dhiira wallaahi kana poolisii itti fidanii ajjeesu. Intala shaytaan Allah dhala kulli yoo akkana itti taate rabbi itti nama haa baasu wallahi inna ilaahi wa inna ilaihi raaji'uun subhaanallah yaa barkallee baga rabbi ittiin argisiisin. Yaa yoo asii biraa deemte itti du'uu keetti. Maraacha. Balaa biyya ammaa itti baaftee bakka dankeetti kan musiibaatti nutti bu'aa jirti. Yoo ati biraa deemte itti du'uu keeti. Yaa an guyyaa 3 yoo itti asii Ingilizitti deeme maa ittiin du'in? Agaa inna inna wa inna ilaihi taarikuma itti argina amna. Haa faranji haa iska haa yaa yaa iskan tarkaanfateeshin yaa aga kun qorqorroodha. Yaa iska yaa yes, it is true, thank you. haa iskubresh yaa waa Allah Allah inti deemita ammallee yaa inna ila wa inna ilaihi raji'un. Allah rabbi khi itin waasi'ati waan kana ani itti argaa itti danda'u Allah maaluma itti fifiidiyya. Inna ilaahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha, subhanallah, subhanallah. Haa yes, computer. Oh yaa haa Allah bakkin akkamitti bareeddi. Yes, computation. Jechuu barbaade. Haa maalitti jettaan? Wanta hin beekneef seenaan beekne keessatti gadi qabuun gaarii miti. Sababni isaa Akkan waan kayrii taatu dubara obboleesso. Wanta ta'aa jirus hin beeknu waan ta'eef, hundi keenya iyyuu hin beeknu waan ta'eef, Na'a. wanta hin taane keessatti oduu Maal beebeeretti nama dhaga'itti asuun sa'adiyootti kunoo guyyaa ganama itti shaayii itti danfisi itti jedhee akkuma itti ta'utti jira kunoo saleen itti afadhe. Haa isa warra makiina rabbi itti kenne. Gara magaalaa kee. I wanna akka abbaa mana kiyyaa taatuun barbaada. Akka abbaa ilmaa kiyyaa taatuun barbaada. Akka jiruu ta'e. Jiruu maal itti si fuudha? Kindi itti si fuudha, dhiirri itti dhumte samii faranjii samii itti baqataa itti jirti. Ayiwees tameera isheen maali qubee itti kan itti jetti. Mana dhageessitti. I can get my own house if I want to. I'm here for you. Tumta itti ija itti nyaate intaloo. Your mind, everything is not here. It's like I'm living in this Maal itti jedhe? house. Sa. Let's make it clear. One is single commitment. Aga. Yaa Tajuddin. Allah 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 Allah. Commitment. Yaa. Aboo rabbiitis haa buqqisu intaloo amma harka itti qannis. Itti qannisu moo? Allah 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 Allah. Akkana kana bar musiibaa. Yaa ayyal suuq. Tunillee amalaal. Aga aga. A'uudhu billah. A'uudhu billah. Astaghfirullah al-azim. Astaghfirullah al-azim. Haa gowwaan taan gattee fayyaaletti rabbi itti fuute nama ambaa jala itti yaa shayxaan yaa zalim. Haa. Allah bira ati gara itti laafti dubartii jechuu Allah dubartii yaa dubartii Oromoo musiibaa isin itti bu'uutti jirti, rabbi itti isin haa baasu. Wallahi alazim, yaa dhiira Oromoo rabbi keessan itti deebi'a, yaa Oromoo rabbi keessan itti deebi'a. Kunuun qiyaaman itti buute beera akkan itti godhatu, dhiira akkan itti godhatu, hindi yaa faranjii jala itti agartee akkan itti godhatti. Wallahi an barkallee kunoo itti isin hidhamee jira. Wallahi alazim, inna illahi wa inna ilaihi raaji'uun. A'uudhu billah. Waleenyu si jaalata jaalata, maaliif jarjartee har'a guyyaa diingalta? Dibbee keeyoon qabannee laftuu noo'itu, anoo si jedheen dhufee na dhiiste, maaliif kan sokkitu? Teefaruubi teefaruubi dalee korman caamachiisu erga koo. Ani duukiya yoona biraa deemte, ani duukiya si dhabeen jiraadhu, du'a narra wayyaa. Si dhabeen jiraadhu, du'a narra wayyaa. Ni deemta na dhiifte, uma deemta garaan kee jabaate. Ni deemta na dhiifte, uma deemta garaan kee jabaata, ifiif na lakkifta.